Bakka adda addaa laaluun nama islaamaatiif. Kanaaf insha Allahu ta'ala kanuma keessa dhaamsa keenya akka inni namni gariin bakka tana haraam itti fa'aa beekuun jira akka haraam hin taane keessa dabarfanna. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqaba maqaa rabbiitiin eegallagaa. Dhaamsa wasiyyaa jechuudha. Nama barataa islaamaa tokko, nama diin rabbii qara'e tokko, waan isaa dhaamamuu qabu dura gulaala gabaabseetiin isinii hima. Eegasii ammoo hanga daqiiqaan keenya nu hafte itti aana insha Allahu ta'ala. Tokkoffaarratti al-ikhlaas. Waan daleetu keessatti, waan barattu keessatti, waan barsiiftu keessatti fuula rabbiitiif barbaadu. Yoo fuula rabbiin tahin, rabbiin subhaanahu wa ta'ala dalagaa ilma namaa tana guyyaa qiyaamaa laalleeti فجعلناه هباء منثورا, dhukkee facaatuu goone jaa rabbiin jechuudha. Yoo gaafa barsiiftullee haana arkani sheekummaadhaaf maqaa keetiif barsiifte, dalagaan tee lafaatii qofa jechuudha. Guyyaa qiyaamaa rasuula alayhi salaatu wassalaam, أول من سعر بالنار ثلاثة, namni guyyaa qiyaamaa ibiddi jahannam isaan gubatu nam sadi jedha rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Sanirraa kami jennaan, القارئ, nama quraana rabbii qare, nama kitaaba rabbii qaraasu kana. Aboo, maaliif qaraate, maaliif barsiifte jaanii gaafata. Yaa rabbii kiyya, hawaasa kanaan barsiise, jannata keetiitiin barsiise wayita jee, laa ليقال لك, akkasiif ja'aniif, abalu kun sheeka, abalu kun nama kanaati, maqaa kee barbaada malee ati fuula rabbiitiif waan dalaynee jaaniin jechuudha. لأنه ilmi rabbii tana yoon barannellee ibiddaa si jedhaadha. Yoo barattellee daran yoo ikhlaasa fuula rabbiitiif hin barbaadin jechuudha. Guyyaan qiyaamaa sun guyyaa jaba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jedhu, وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير, akkana jaa rabbiin jechuudha. Guyyaan qiyaamaa guyyaa waan keessaatillee ol baasanii jaa rabbiin jechuudha. Arraan tana mobaayila kanaa yoo kana gubbaa kana xuyite, screen touch waan keessaa hunda ol baasa. Rabbiilleen guyyaa qiyaamaa وحصل ما في الصدور, waan qoma keessaa hunda ol baaseeti, aboo maaliif baratte, maaliif barsiifte, maaliif kitaaba kana kana lafaatee rabbiin siin jaa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, tokkoffaarratti waan isinii dhaamu al-ikhlaas. Dalagaa teenya hunda keessatti rabbiif akka ni fidalen, akka rabbiif barannee rabbiif barsiifnee, beelaa fi rakkoo fi waan namni siin jiru hundaa'u irratti obsuudha qabna jechuudha. Namni gaafanii fi barate yookaan barnootaaf gabbahe waa hedduudhaaf if qopheessuu qaba. Ta duraatii arraba si arrabsan, way inumaa sheeka taate yookaan dhiyoota inumaa mudawwara kaayette mee nutti himi hanjamaan sirraa naftu. الاستهزاء بالدين كفر. Yooni fi nama islaamaa nama islaamaatti qishnaa godhan, islaamummaa keessaa illee ni baa namni beeku. Dura qishnaa sitti godhan, ergamaa rabbiitti illee qishnaan godhan. Ni arrabsamta, kijibaa siin ja'ani, ni tumamta, biyyaa baafamta, rakkoo adda addaa jira jechuudha. Kana hunda irratti obsuu qabdaa. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam waan jee, nama sigaltii gaa islaamaa tokkotti ummanni munaafiqaa qishnaa goonaa waan jeen, قل أبالله وآياته ورسوله كنتم به تستهزئون, saboo isan rabbii fi ergamaa isaatii fi kitaaba isaatti hanjamaa gootanii jeen. Namni garii waan siin jau, inumaa sheeka taatee ba, inumaa darasaadhaa bar, meekoo kitaaba natti bar siin ja. Harree dadhaban gurboota dhawanii jette oromoon jechuudha. Inni islaamummaa tuquu dadhabbii fi cinaa deddeemu jira jechuudha. Kaan illeen quraanni kun aadaa arabaati, bilisummaa waan dhoorkelleen araba islaama kanaa siin jaa jechuudha. Hanjama jira, qishinaadhe jira jechuudha. Kanaaf islaamummaatti qishnaa godhuun akka inni kufrii taate rabbiin waan jeen, أكفرتم بعد إيمانكم, aboo isin eega islaamummaa seentan kafartan jeeni bar. Ummata sahabaa xuynaani rabbii fi ergamaa isaatii fi kitaaba isaa fakkeessa rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf obboleeyyan kiyya, kitaaba rabbii kana yoon barannees rakko, yoo baratanillee rakko, yoo ikhlaasa qabaatte qofa guyyaa qiyaamaatti illee fuuldura rabbiitti najaa baata. Warra najaa bahullee rabbi nu haa godhu. فاحذر من الرياء، فاحذر من السمعة. Haana dhageeni, haana arkanii kanarraa illee fagaadhu. Akkasuma ammallee من حب الظهور, haana arkanii jechu, maqaan kiyya haa mul'atu, sheekummaan kiyya haa mul'atu. Yoo gaafa kana si keessa jiraatte, namni du'e guyyaa qiyaamaa ibiddi jahannam isaan qabatu nama kana jechuudha. Rabbi kana hunda jalaallee rabbi nageen waa baasu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jedhu, وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Dalagaa ilma namaa tana laalleeti, ta akka gaaraa fakkaattu, isii akkana bareeddee, salaata isaatii fi soommana isaatii fi hajjii isaatii fi qaraatii isaatii fi sheekummaa isaa kana laalleeti, ولكن ammoo inni rabbiif jecha hin dalagne beeka. فجعلناه هباء منثورا, dhukkee facaatuu goonee jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf dalagaa teenya keessa ikhlaasa rabbi nu haa kaa'u. Warra barateellee barsiisullee rabbi nu haa godhu. Amiin. ثانيا Lammaffaa irratti barataan islaamaa tokko wanni ofirraa eeguu qabu an taxdar min almacaasii, dilii irraa illee ifi eeguu qabu. Wanni ilmii namaa tana nama jalaa hedduu nyaatu maali jaan? Dilii tana jechu. Imaamu Shaafici illee waan jiru jira. Akkasumallee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni abbaa keenya Aadam jannata irraa baase maali jennaan dili. Maal jee Rabbiin Quraana keessatti? Facasaa Aadamu rabbahu fagawaa. Aadam alayhi salaam abbaan keenya illeen qaalii Rabbii didee qaalii shayxaanaa godhee jannata irraa illee beema. Sababaa maaliitiin? Dilii takkaan. Nuti irraan tana diliin dalagu jirru lakkoofsan qabdu jechuudha. Waan takka qofa Rabbii isaa dide, muka kana nyaatin jennaan muka san nyaate, takkittii tanaa jee jannata irraa bahe jechuudha Aadam. Nuti irraan tana guyyatti, sa'atti, amatatti diliin nuti dalaynu lakkoofsa ni qabdi. Wallaahi lakkoofsa hin qabdi, yoo nifi Rabbummaan rahmata isaatiin nu hagooge malee jechuudha. Imaamu Shaafi'iin waan jee guyyaa tokko: shakawtu ilaa wakii'a suu'a hifzi arshadanii ilaa tarki ilmacaasi fa inna alcilma nuurun laa yucxii lilcaasi. Gaafa kaan keetiin sheeka kiyya Wakii itti himadhee je, ilmii tana numaan qara'a, ilmii tana numaan baradha, numaan jaa, ilmiin naa qabamuu diddee jeen jechuudha. Yoon baradhes save naan taatu, diliituma taati, save asiin hin jiru jechuudha. Meemoriin namaa ammaan tanaa ni beektan hundinuu full taatee jirti jechuudha. Kaan YouTubeiin, kaan WhatsAppiin, kaan Viberaan, kaan Facebookaan, namni ammaan tanaa meemoriin isaatu xiqqa. Imaamu Shaafi'iin si galtee sheeka isaatti himatee, ilmiin naa qabamuu diddee akkamii jee gaafannaan, arshadanii ilaa tarkil macaasi, aboo dilii irraa fagaadhuu qofa naan jeeje. Yoo dilii irraa fagaatte, fa inna alcilma nuurun laa yucxii lilcaasi, ilmiin tun ifa, ilmiin tun nuura. Nama ammallee gaa dilii dalaguuf Rabbiin Quraana isaan laaffisu, hifziin laaffisu, diin isaa kana laaffisuufi jee. Waa lama qalbii nam tokkoo keessa hin taatuu jee. Ammallee akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessa jirutti, qalbii ilma namaa kana keessa waa lama baadhachuu hin dandeessu jechuudha. Maasiyaallee asumatti hin dalagaa, asumatti hin Quraana haffasa, asumatti hin kheyrii dalagaa. Maa ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Qalbii tee keessa waa lama hin jirtu. Qalbii si galtee diliin tiin dalagettu, ta ammallee Quraanaan tii qaraa jettu, wahiin tii haffasa jettu, bakka lamatti ibiddaa fi bishaan waliin deemuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf yoo dilii irraa fagaatte, daqiiqaa takka keessatti Quraana haffasuu dandeessa. Uummanni ammaan duraa hundi akkaataan isaan itti Quraana haffasan maali jennaan, dilii irraa gaafa fagaatte, Quraanni kun hifzii feetu, tafsiira feetu, ifiin save sii ta'a. Mataa keessa waliin sii qabama jechuudha. Kanaaf waliin inni sii dhaamu guddoon akka nifee dilii irraa illee fagaattanii jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jiru: kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Akkana jaa Rabbiin jechuudha. Kallaa, abuutti dhiisaa uummata kana. Bal raana alaa quluubihim, qalbii isaanii kana hagoogee jira. Qalbii isaanii kana shaffanee jira jee. Maa kaanuu yaksibuun, waan isaan dalaganiitu qalbii ilma namaa kana hagoogee jira jee. Qalbiin ilma namaa tun, jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, akka bililleetii jaan. Bilillee yookaan ammallee akka bilillee faanusaa yookaan takka maashoodhaa adii sani jechuudha. Wayitaniif ammallee aarri itti heddummaate maal taati? Ni daandoyti. Qalbiin namaatillee guyyaanii fi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana uumu qalbiin teenya tun adii akka shamiza adii kana jechuudha, akka aannanii. Eegas yoo wayita ati badii dalayde, qabxiin gurraattiin takka qalbii tee gubbaa irratti dhab jetti. Lammaffaallee dhab irra jetti. Dhab irra jetti. Achi booda kallaa bal raana alaa quluubihim. Qalbii isaanii kana hagooynee jira jee Rabbiin. Khalaas, diliin gidee dalayte. Dilii gidee dalayte hamaa fi gaarii addaan hin beeytu. Khayrii fi sharrii addaan hin beeytu. Namni kun hundinuu si bira tokkuma gaafa kana jechuudha. Kanaaf ilmi namaa dilii irraa hedduu fagaatuudha qabaa jechuudha. Warra dilii irraa illee fagaatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Akkasuma mallee Rabbi waan jiru: waman a'rada an dhikrii fa inna lahu maciishatan dankaa ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. akkana jaa ilmi namaa guyyaa qiyaamaa jechuun. Guyyaa qiyaamaa ilmi namaa waan jiru: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Nama ammallee gaa qaraatii dhiise, nama zikrii dhiise, nama cibaadaa dhiise, jireenya duniyaa irratti illee jireenya cinqii jiraachifna jaa jechuudha. Mee ilaala, nama hin salaanne, nama hin soommanne, nama ibaadaa hin qabne, nama zikrii hin qabne, nama salaata shanan hin salaanne, jiruu isaa numa laalimee harkatullee irraa mul'attu, nyaatullee irraa mul'attu, uffatullee irraan argamtu jechuudha. Ammoo nama ibaadaa qabu, nama masgiida deemu, qalbiin isaa gizee hundaa'u bal'oodha jechuudha. Wanni akkaan bal'oodhaa maali jennaan, bahararra qalbii namaati jaan. Qalbiin nama islaamaa keessattuu akka malee bal'oodha jechuudha. Yoo maal taate? Yoo imaana qabaatte, yoo zikrii qabaatte, yoo salaata tiifatte, yoo ibaadaa qabaatte jechuudha. Warra ibaadaallee qabaatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Kanaaf insha Allahu ta'ala Sadaffaa irratti wanni barataan tokko namni islaamaa tokko irraa fagaatuu qabu an tahdar min addunyaa ay bitacalluqihaa, duniyaa tanatti illee garagaluu dhabu. Ilmiin baradhaa fi duniyaan saamallee waan adda addaati. Namni duniyaa faana deemu diin kanallee galmaaniin gaa hin danda'u. Yoo gaawwama ittiin salaatuu fi waan ittiin soomu irraa barate malee harka tokkoon duniyaa sigaltiin waan dalagadha ammallee diippilii gabbu'eetiin diin kana sirra fahama yoo ta'e hin dandeessu. Yoo immoo gaa diin kana dhugaan qabattee waan hanga jireenya keetii gaa bubbutataa yoo deemte ni qaraata sirritti. Ammoo dhibbaa dhibbatti miila lamaan duniyaa qaamaa qalbiin seentee quraana kana sigaltee niin qaraa yoo jette hin dandeessu. Sheekha bee du'aayii godhaa gaanuma jette gisee hundaati. Quraanni kun siin galu. Wooma salaataa faa yoo qaraate malee gabbuutee qara'uu hin dandeessu. Namni dhugaa saniin duniyaa tanaaf harka kanne jechuudha. Duniyaaf harka kannuu hin qabdu. Naam. Waa'ee duniyaa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan nuun jedhu: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. أكن جاء ربي جيتو يا إلمان نما ربي خسن صداد فلا تغرنكم الحياة الدنيا، جرون دنيا تنسين دقن دنيا تنمل فايدة تكلم قبل. الدنيا ملعون وملعون وما فيها، دنيا تن أبارم تودا والنسي خيتا جبتلين أبارم تودا إلا ذكر الله وما والاه. أكن جاء يو ذكري في وان كان فكاتو تاتي ملئ yoo quraana rabbii qaraanii qaraa'isuu taate malee duniyaan tun faayidaan qabdu nuun jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf duniyaa tana hedduullee jala bololuu isii malee akhiraa dhiisuulleen waan diin kanarraa illee nu fageessaatirraa jechuudha. Rasuulli keenya illeen alayhi salaatu wassalaam waan ittaqu duniyaa wattaqu nisaa, ammoo wanni barataa tokko halaake wanni nama kana diin barachuu dhoorke duniyatti harka ifkannuu fi dubartii jala deemuudha. Wanni warra banii Israa'el illee halaake maali jennaan waa'ee dubartii keessatti halaakaman jechuudha. Yoo ati gaa baabni kee aqliin ta'e sammuun ta'e dubartii irra garagalte yoo haa yoonuma fuute malee qara'uu hin dandeessu. Namni rakkin isaa dubartii ta'e hanga fuudhutti deebi'ee qara'uu hin danda'u. Namni rakkin isaatillee duniyaa ta'e duniyaa sana hanga rakkatu deebi'ee qara'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf wattaqu duniyaa wattaqu nisaa aw kamaa qaala nabii sallallahu alaihi wasallam, duniyaa fi akkasuma ammallee dubartii sodaadhaadhaa je. Duniyaa tana gizee jenne gaa hin nyaatin, hin dhugin, hin uffatin jechuudhaa miti, hin bareedin, rahaan godhin kana jechuudhaa miti. Duniyaan qalbii tee seenutu hamtu, duniyaan kisha kee seenuu numaan qabdu. Matalan fakkeenyaaf doonii yoo bishaan seente rakkina hin qabdu, yoo bishaan doonii seene rakkoo. Doonii yoo bishaan seente ma rakkoo ni qabdi? Wayi garagalti? Garan galtu. Yoo bishaan xiqqaan tokko immoo doonii seene yoo garagale jechuudha. Wanni nama halaaku yoo duniyaan qalbii tee seente rakkina guddaa ilma namaarra fiddi. Yoo duniyaan ammoo kisha kee seente waan qabdu ni sadaqatta, gamanatti gamasitti miskiinaaf waa hundaaf baafte jechuudha. Yoo ammoo duniyaan qalbii tee seente akka osoo bishaan baharaa keessa deemu jirtu bishaan kun doonii kana balaqeeti. Maal taate dooniin gaafa san garagalti jechuudha. Wanni nama halaake duniyaan qalbii namaa tana keessatti heddummaatudha jechuudha. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam gizee du'aayii godhatu yaa rabbi irra guddaa yaada kiyyaa yaa rabbi duniyaan godhinii jaa jechuudha. Duniyaa hedduu yaaduun gaarii miti jechuudha. Naam. Qabxii ammallee gaatti aantuu irratti alkebru boona jechuudha. Wanni nama halaake barataa islaamaatirraa wanni hin barbaachifne boona jechuudha. Yoo boonte khalaas ati kasaartee jirte jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan jee: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Namni qalbii isaa keessa boonni hanga firii xaafii takka jiru jannata numaa hun seenuu je. Yaa ergamaa rabbii, boona jechuun kophee bareedduu uffata bareedaa kana moo maali jennaan, laa, بطر الحق وغمط الناس. Nama kana tuffattee haqa didu, gaafa nama tuffatte gaafa haqni si galullee akkamittiin an akka kana fudhadha, ani sheekaa bar, an nama kitaaba qaree bar jettee mataa dhaabdee deemte, osoo haqni kanatti akka aduu kana si garsiisanii nama kana qalbii isaa keessa boonaa jira jechuudha. Sheekallee yoo taate, darasaallee yoo taate, hayyuu gandaallee yoo taate, yoo haqni sitti galee mataa kee qaqqabdee fudhatuudha qabde jechuudha. كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان وقافا عند كتاب الله جان. عمر بن الخطاب جينو ما سني وجين نما جباته سني وجين كتاب ربي دو كنجي ارجما ربي دو كنجي جنان تركان في تكن تركان فتوبيخ انا بتي لا فاخنا ديس ولكن امو نمني الرانتنا كتاب ربي قربان تركان فنه ورموابيغ تدلقو ديس شيكن ما ددبني درس ما ددبني جوجان مكان خنيا كم مكان خنيا دو فكوتا ديجو خناف. Diin kana tiisuu qabda. Maqaan kee badee diin islaamaa kun yoo tole wallaahi irra gaarii jechuudha. Warra maqaa fi dura islaamummaa kanallee dursu rabbi nu haa godhu. Amiin jaa. Irra guddaan nama ammaan tana faayidaa isaa dursa yookaan maqaa isaa dursa islaamummaan tun hangam fadhan kopheen illee keessaa adeeman irra hin kaayyan. Akkas ta'uu hin qabdu. Mataan kee badee islaamummaan tun jiraatu irra wayya. Mataan kee badee ergamaa rabbii maqaan isaa tiifamuudhaatu irra wayya jechuudha. Gaafa kaa rasuulli alayhi salaatu wassalaam hang tokkoon keessan hanganii fi aniin kun isinirra jaalatamaa ta'utti hin amanne jeen. Umar bin Khattaab waan jeen lubbuu tiyya malee waa hundarra siin jaaladha jeen. Laa yaa Umar yaa Umar ganaadha jeen ammalleeti. Achi deemee rabbiin qalbii isaa gaa iimaanaan shaffanee iimaana gizee keessa gannaqee wallaahi lubbuu tiyyarallee siin jaaladha jennaan al'aana jeen jechuudha. Kun ammaan tana amantii jennu gotte warra lubbuu fi kana ergamaa fi dabarsu rabbii isaa dabarsu islaamummaa tana dabarsu shari'a islaamaa tana dura dabarsu rabbi nu haa godhu. Lubbuu teenya warra boodarra jaalatu rabbi nu haa godhu. Kanaaf wanni guddaan maali jennaan boona jechuudha. Boonni gaarii miti. Boonni ka ibiliis jannata irraa baase. Ibiliisiin waan jee khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min xiin jee bara. Aadamii kan akkamitti dhoqqee irraa uumtee an biyyee irraa aadama kan si galtee gaa biyyee irraa uumtee an ammallee ibidda irraa uumtee akkamittiin sujuudaa fi jechuudha. Rabbiin waan jeen bayi jeen khalaas jannata keessaa bayi namni boonaan akkanaa kun asiin hin malu jee rabbiin gad darbe jechuudha. Kanaaf boonni gaarii miti boona irraa illee insha Allahu ta'ala warra irraa fagaatu rabbi nu haa godhu. Qabxii itti aantu insha Allahu ta'ala gaggabaabsee siniima sa'aan teenyallee waan wal jala geessee jirtuuf jecha gabaabsee siniima jechuudha. Al-ihtimaamu bil-ibaada. Irra guddaa ammallee wanni hedduutti nun komatan maali jennaan ibaadaa laaffisu. Salaata sunnaa laaffisu. Soomana sunnaa laaffisu. Waan silaa namni silaalu namni kun nama diina. Namni kun nama barate. Gizee jee namni abaluu kitaaba hangam qaree sin laalu. Maal sirraa laala ibaadaati sirraa laala jechuudha. Abaluu kun salaata. Abaluu kun maal godha? Haqa ollaa eeggata. Kanas namni kun si laala jechuudha. Kanaaf yaa barataa islaamaa yaa nama diin rabbii qara'u laabudda an tahtamma bil ibaada. Ibaadaa teetitti hedduu jajjabaatu qaba. Ibaadaa suma laalanii namni abaluu numa qaree siin jaa. Malee gaafa ati qaraatu siyyuu laallee hunne. Maalummaa keessa ilaaluudhaaf namni dalagaatee ilaala malee hanga ati qaraatee fi eessatti akka qaraate namni si ilaalu. Kanaaf guddoon ibaadaa irratti akkaan jajjabaadhaadha isin ija insha Allahu ta'ala rabbiin waan jiru wasta'iinuu bisabri wassalaa. Aboo gargaarsifadhaa yoo barnoota feetan yoo balaan isinitti buutellee obsaan gargaarsifadhaa salaataan gargaarsifadhaa dhaan hundaa rabbiin quraana keessatti jechuudha. Naam. حتى النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة إرجما ربي نخا خاسه أمة الصحابات اللي صومنا سنة رتي صلاة سنة رتي هدونا خاسه خناب وني هدون الرأي قبل مال جنان أيده إلى العمل والعلم برنوتا في دلقة والإنقبات وليج يو برنوتا خطاب بخاري مسلم قراته إيجا سيمله هجيم برنتي راني فايدة نجرتي من جرت أكمل سكولة برهتي برنوني أصود يمون وهرك أكبر برنوت سكولة كنتاي برنوني ديكم مال بربادة التطبيق وجير رؤوس بربادة واي صومنا يو قراته صومنا خنسيته لم نكن صومنا واي صلاة سنة يو تاتيو دلقا واي صلاة الكنيو تاتيو وجير أولتا وان وجير أولتا نملي أمنتيني سلاماتون وان برتني خطاب ولر غوراني ولر غوراني ها مالك تبر بادني متي ور وان برتلي وجير أولتلي أنا بسم الله إن شاء الله تعالى ربنا وقوله آمين آمين. نعم صلاة سيالتي غا ايغا صلاة واجباتي صلاة سنة صومنا سنة وانا كنا كنان نمني كون هدو ججباتو دا قبا جچو وني امالي براتان توكو هدو فرا ايغو قبو مالي جنان ها جرجر واي فتوى خيست برسيسو خيستي نمني كون يو جرجره خلاص هلاقه مي جچو اري ما كان في جنان فينا تراتي كارا ججان نمني غافا سيالتي غا وين هيمجه يو خاملي غا نمدرو دابتو يوفن يو خابكمو واهمن يوقع بكم فتوى يودا بته علمي ساتك أو دابيغي نمران مي علماء يرقدوا لا لا سي عنغا خدته خدته وا مي أقودتي أبوتو واوان جني فرادي مخاسمان جا شيبول برادك خاسمان جا نقرر دركي مي كمالي أفاني فورون دندن سويج نوتيو وران تنا سيقلتي خطابتكو قرانه بخاري مسلم خطابة سيقلتي قدي خنا قرانه ها صلاة عصري بودو سيقلتي غا فتوى كنا نمني بربادن مسجد كنا خيستي كوباوا علماء ميغا تاو جرابر علماء ميغا مسجد خيسة تاو جرتو إني مايكروفون قبته فتوى داف سيقلتي نما أفيري ولا فيسبوك رت تياتاتو ولا بكادد تياتاتو غافي داف نما أفيرونو نفسه مشكلة Mataan isaatu rakkoodha jechuudha. Yoo bakka namni rakkate nama furte immoo akka wayyaa. Ammoo lafaa kaatee ilmoo xiqqoo tanaan ka ulamaa'ii meeqa bakka kana jirtu salaata akkanaa booda si galtee gaa fatwaa namni barbaadda. Namni waan akkanaa barbaadda ilmoo xiqqoo tanaan yoo kaatee fiidee rakkoodha jechuudha. Fatwa jarjaruun gaarii miti. Warri fatwaadhaa ummata kaasii jira. Ummata ulamaa'ii si galtee waan kanaan malee jira. Ummata doktora meeqa hayyoota meeqa ulamaa'ii amata 30 amata 40 50 barattee jira beeka. Ka amata 50 mallee qaraasu jiru jira beeka. Warra fatwaadhaan haqa ta'u jira. Teeyyatuu si galtee gaa yooma salaataatii fi soomanaatiif tiifanne malee bakka si galtee gaa waa nu gaafadhaa jaa waan geenye jechuudha. Bakka kanatti illee jarjaruu dhabuudha insha Allahu ta'ala bakka fatwaatti akkasuma mallee ilmii xiqqoo baratte dafee mallee gattaayitiin qaraayisaa eessatti majlisa harkadhaa masgiida tokko naa banaa madarasaallee naan bantani an sheeka keessani ani maarreedha amata meeqaan qare yaa akhi kun cuftunu maali jennaan min qillati ilmi wallaahi ilmiin kee gaafa xiqqaatte waa barsiisuu fi waa himutti namni kun jarjarraan ilmi isaa xiqqoodhaa beeke warri kaan hin jarjaran tokkollee warri ulamaa'ii jajjabaan san waa hin jarjaran jechuudha fatwatti illee jarjaruu dhabuudha akkasuma mallee waa allafuu yookaan waa barreessuu kitaaba si galtee namni barreessu nama akkamiiti nama jajjabaadhaa miti yoo nuti kitaaba barreessuu geessee sheenii keessin eebbisin kitaaba kana barreessiin hin jahin lafumaa kaatee kitaabaan barreessa waa akkanaatti marree godha yoo jette illee wanni kun mushkilaa keessa buufti jechuudha ilmii silaa ati ittiin gahin taate asitti gizee afaan keetiin hiite yookaan mallee gaafatu waa goote gizee ol deemte ganaa sheeruutu dhufuu ta'a yoo immoo ulamaa gurguddoon mari'atte yoo kararra si kaayan kitaaba keefaa isaan laalchiftee isaan faayyoo nurraa godhi siin jaan humaan qabu lafumaa kaatee osoo bakka hin gahin fatwaa godhuu bakka adda addaa qaraatiin gadhaaba jechuu deebisi ammallee gaa wanni kun cuftinuu kitaabaan barreessa jechuu kun cuftinuu waan rakkoo namarra fidaatirraa jechuudha. Barataan waan kana hundatti akkaniif hin jarjare insha Allahu ta'ala isin hin janna jechuudha. Kattiyaanu gabaabsinee keessaa baana arrujuu ila ulamaa gama ulamaa'iitillee deebi'u. وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. yoo waan takka wal dhabde ganduma keessa teessee way tun boo kanaa miti halaalii bar tun haraamii bar achuma teessee fatwaan godhin yaa akii osoo beeyte illee ulamaa'ii guddisuudhaaf nama sirra beeku guddisuudhaaf shee abaluu jira isa gaafadha jettee isa kana guddisuu qabda yoo ati irra isa kana hin guddifne boru eenyu si guddise jechuudha barattoonni si boodaatillee suma boodaa fatwaa godhan yoo ati irraan tana sheeyni ganda kana yookaan barataan ganda kana ifirra dabarsitee shee abaluu jira fadiilatan sheekh sheekha keenya kabajamaa abaluu jaamu jira isa bira dhaqa waan akkana gaafadha yoo jette barattoonni sheekha si boodaatillee akkasumas si kabajan jechuudha. Kanaaf wanni hedduu irraa if eeguu qabdan yoo waan takka keessa wal dhabdan ifumaatti kutuu dhabu gama ulamaa'ii erga ulamaa'iin kitaabatti halaalu amma addunyaan toltee jirti kompiitara madhee gaafata yookaan bilbilee gaafata zamanni hedduu tolee jira gama ulamaa'iitillee deebuutillee akka barattan insha Allahu ta'ala isiniin janna jechuudha. وكذلك عدم الجدل فالما الرأي اللي فقادا فالما بيتني متي نم توكو وان تكرر والدبا والنقن حرامي جا خا والنقن حلالي جا هاي أسمع هالكان كانوا قوتو والكبر نم شيخات اللي انقافت فالما بقويتو تختام ربي خيسنجر تقال الله ننجر تقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ننجر إرجما ربي بركنا جي سلاجي دمته ربي خينيا كنا جي بر سلاجي دمته أسمع تايتو مجتشنا ما خنا قولي الددات خف والقولي yoo sheeka gaafatte maal qabdi yoo ilmiin ta'e bakka isin hin gahin sheeka waa gaafatuun nama si olii waa gaafatuun sii kanaaf guddina si kanan xiqqeessitu ilmii ta'e tanallee akkani feeti ibidda rabbiitti hin deemne si godhu jirti jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan jee namni jechuun narratti waan takka kijiba uume falyatabawwaa maqaadahu min annaar namni kijiba takka waan ergamaa rabbiin je'in isaa jeeje yoo haatti ide yookaan irraa irrise azaaba irraa bakka haa eeggatu jee bara. Kanaaf waan hin beekne jarjaruurra kalmaa goggoyduu wal qabaa ooluurra gama ulamaa'ii yooniif ergisa. Hedduu gaariidha jechuun insha Allahu ta'ala warra waan hin beekne illee gama ulamaa'iitti illee ergisu rabbi nu haa godhu. Gama dhumaa garagallee jira insha Allahu ta'ala qabxii takka lamaan nu hafe wakadhalika az-zuhdu wal wara wanni ilmi ittiin arkatan duniyaa tana dantaa dhabu sodaa rabbiiti jechuudha. Wattaqullaha wa yucallimukumullah. Rabbii keessa sodaadha rabbiin isin barsiisaa. Yoo ati waa hunda keessatti arraba kee ija tee gurra kee qaama kee gochaa kee hunda keessatti rabbii kee sodaatte wanni rabbiin ilmi isin barsiifne numaa hin jirtu wallaahi. Kanaaf wattaqullaha wa yucallimukumullah. Qulfiin tana jechuudha. Rabbii kee sodaadhu ilmi rabbiin siif banaa. Miftaan ilmiidhaa maali jennaan sodaa Rabbii. Sodaa Rabbii Rabbi nu haa kennu. Amiin amiin. Akkasuma ammallee azzuhudu jaan. Duniyaa tana keessa dantaa dhabuu. Duniyaa tana firaatti lakkis. Mee seenaa Abaa Hureeraa fudhadhu jechuudha. Abaa Hureeraan waan takkitti garaa kana gad fudhadhu malee jee bar. Maal jee? Ergamaa Rabbii biraan ta'aa jee. Duniyaa tana dantaa takka irraa hin qabu. Asiin haa irrattu, achiin haa irrattu irra hin kaayyenne innee. Kan huccuu isaa gamanaan haa cittu, gamasiin haa cittu irra hin kaayyenne. Maal malee? Ilmii san malee jechuudha. Duniyaa tana keessa dantaa dhabuulleen ilmii tana waan namni kun baratu nama goosifti jechuudha. Haayye. Dhumarratti jechuudha attasadduru lidda'waa namni kun da'waadhaaf if qopheessuu qaba ammaas. Waa himuudhaaf jechuudha. Yoonii fi barattee sheeni kee eega si eebbise lakki an waan himu ganda kun seeltii ganda waa keessa waa himanii miti. Inshaallah nuti gaafumachi baanee waa himna yoo jette mataan isiitu rakkoodha jechuudha. Gaafa achi baate yoonii fi si malee sheeniin jiraanne biyya alaa tanatti mee akkam jettee khuxbaa goota? Akkam jettee namatti waa himta? Asumarraa if qopheessuu qabda jechuudha. Sheekha keetirra fiddee si laalchifattee sheekha bakka kanaatti masgiida xiqqaa tokko harkadhe achi dhaqee seeltee tiriliingii bahu achi deemee seeltee waa itti himu waan himtullee sheekharra fiddee yoo akkasi laalaa deemte sheeni sii sahee godhaa sii raayitii godhaa yoo deeme if qopheessuu jaamte jechuudha. Osoo sheeni jiru hin dubbatin jechuun ati mallee guutumatti hin dubbatin jechuun miti. Gama duubaatiin da'waafillee waa himuufillee if qopheessa. Diin kun arraan tana eenyu eeggata? Shabaabni kun yoo arraan tana waan baranne namni